akamultan naggeeffattootaaf du'ata TV moo nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ganama kana sagalee waaqayyoo qabadhee fuula keessan kana jiru halluu baqannoo galan jedhama. Waaqayyoo abbaan keenyaa ganama kana ergaa nuuf qaba. Mee sagalee waaqayyoon dubbisa. Ermiyaas 6 dubbisa lakkoofsa 16 kaase. Ammas waaqayyo isin saba isaatti dubbatee gara karaatti as ba'aatii ilaalaa. Daandiin inni durii karaan inni bayeessi sun amma eessa jiraa jedhaatii gaafadhaa. Boqonnaa akka argattanitti karicharra adeemaa jedhe. Isin garuu lakkii nuyi isarra adeemnu hin barbaannu jettani. Waaqayyo immoo ani eegdota isiniif kenneen yommuu isaan fiinoo afuufan dhagaa isiniin jedha. Isin garuu lakkii nuyi dhaga'uu hin barbaannu jettani. Kanaafis isin yaa saba lafarraa dhagaa. Isinis warri asitti walitti qabamtan wanta saba kootti dhufuuf jiru qalbeeffadhaa. Nu waa baraaru. Kadhanname Waaqayyoon. Gaaddisa hiyyeessotaa, qabeenya nama harka duwwaa, fira nama ari'atamaa, kampanii gargaarsaa, gooftaa yeroo cinqamaa yeroo muddamaa fiigdee nama qaqqabdu waan nagaan nuuf ibsiteef si haa galatu. Mee ganama kana immoo dubbii kee nutti dubbadhu. Nuun owwaara keessaa kan nu kaase dubbii namoonni baay'een irra tuffatan kanadha. Dubbii namooti baay'een har'a balfan kanadha. Nuun isa dhiisuu isa gaddaruu hin dandeenyu. Nuun tarree namaa kan nu dhaabee si Waaqayyoodha. Dubbii keetti amannee dubbanna malee ofumaa odeessaan oollu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin dubbii kee nu ibsi. Ganama kana immoo nu eebbisii guyyaa gaarii nu godhii maqaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Waaqayyotu maal jedhaa saba sanaani saba Israa'eliini? Ammas Waaqayyo saba isaatti dubbate gara karaatti as ba'aatii ilaalaa. Daandiin inni durii karaan inni bayeessi sun amma eessa jiraa jedhaatii gaafadhaa. Boqonnaa akka argattanitti karicharra adeemaa jedhaa. Isin garuu lakkii nuyi isarran adeemuun barbaannu hin jettu. Maali wanti jal'aan akkasi? Mee gadi ba'aa karaattas ba'aa laalladha. Isin harkaa badee laata. Mataa miila isaa isin harkaa badee laata. Garatti qaban garatti socho'an dhabdani kompaasiitu isin harkaa badee laata. Mee gadi ba'aa dhaabadhaati karichi durii daandiin inni durii irra deeman suni inni bayeessi karaa gaariin sun eessa jedhaa karaa durii gaafadhaa. Isarra immoo deemaa boqonnaa akka argattani fedha. Agartee. Boqonnaan kan argamu waan gurguddaa nuyi hawwinu biyya lafaa kan harkaan ga'anne miti. Silaa namoonni miliyoonaroonni bakka aara galfatu. Namoonni biyya lafaa kan irratti beekamtii gurguddaa qabaatan iddoo gurguddaa ta'an silaa baay'ee gammadu. Garuu caalaatti akka gubatanitti, akka gaddanitti, akka aaranitti, akka utuutti toliin jiraatanitti jiraatanii musaan darban argina. Nuni buna keenya dhunnee akaayii keenya maarannee yookiin goommana keenyatti buddeen nyaannee bishaanuma lagaa buddufannee chaatti goonee haalleluyaa. Ilillee keessaa baafna mana tsalootiin mudhannu. Ilillee keenya finxirirsina. Halleluyaa.
يو إساتي ديبياني يو إسا ولي غلاني يو إسا وجين ديماني يو كراسا أدام باساني بيكاني سربواني نغا تجرى قبنا تجرى إيه قبنا قدبا كراسا دريلا اللتا ورى غرط ديبي تولالتاني غرى وانغو تولالتاني كراني دوري دان دين كالون دوري رادي منسون ايسا جرتي جد آتي بربادا يسر رادي مايد يسن مولو وسر رندي موتاني واق ايوف نمني والدي دينا ايه كمسة بايتا التوكو توكو نانشاكا راكي نبيا كينيا كالا كيسا جرو الون واقعيون اغاودين ميلاتا جنريشن اما جركوني واقعيون اغاودي ديلاتا غوريكينيا نمسا كلاسي توكو كيساتا اي تيك توكي غديسو يوكي مو فيسبوكي غديسو يوكي مو واوا توكو غديسو فيديو توكو غديسو فوتو سا غديسو اسد اغاوتو تچالي لاتا واقعيون اغاورا اول دي فاشن ينو تتاي لا تبايي كينا كراغو واتي كراجام ماتي كراتين كليل لتانيدا كراسن الرادي بيايدا واقعي كراسو باسن الرادي بيايدا واقعي كراغو ومساسن الرادي بيائي لواقعي كراسو بينما سوسو بينما رفسو سن الرادي بيائي لواقعي أكنا من دمان أكنا من جوان أكنا من تورا أماف كوسي وفران مين وفران القفن رفي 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 غاري جرتا رفي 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 بايسا جرتا جديسا نموت باي رفسو نورا هغلغش يسوس مكا يسوس كريستوس نورا غلبتم مالي افور رحمان سموكين يقب افور رحمان لبيكين يقبط افور رحمان كوسي كان لبيكين يت دوچه اوكامسه افور بافچون دو مكا يسوس ان كان فاتمياتو مالي كراسة دوري غافت دا كراور رقبسي تيم بانسانا كرالة فعوناتي سيري بايسانا كراو ما غنما سموسيتي كنمسانا كرار ياكي جالت وجدو سانا كرا واق ايونا كلبو كيتي اكر ياكي سكمتا كيتي جالت وجدو سانا كرار جمع كرار غرام ما كرار ديفما كرار جاللاسنا بربادا كرار واق ايو في التفكين ننجراتن سنة بربادا يسر ديما انا نوزر رنديم نويتانيان مالبا سافودا واق ايو مالنم نقرسن نجيني نم نكسي ما يسر رنديم وچون ان ايغدوتا اسنيف كنن يومو اسان فينو افوفاني اغا سنين جدي اسنين جدي اسنغرو لكنو يدا غوم بربان نو انجتن ورد مكسني واد فاير بلان فاير دي كمس دو فاير سنه دو فاير تني اداني ورج كيس سمبن غور كيس سمبن ور رباس دمكسن ارغينان ان بربانو نولوتين افوفينا فينو ان نغيني نوجتانيان ان اغارتو غاكنا بوداجين واق ايون اغاودي دودا ماليف ادبت كفنافرا واق ايوف ابو ممودي دودا ماليف ايه كمسا واق ايوتي كفنافرا كو
buloota koo biyya alaa biyya keessa jirtanii beektotaa gurguddootaa dargaggootaa daa'immanii shamarranii harmoolii maaliif waaqayyoon dhaga'uu dadhabna maaliif wal dhaga'uu dadhabna maaliif karaa waaqayyoo irra hin deemu anoo'enna hin deemu jedhani jarri kun akkuma isaanii ta'innaa laata. Eekkamsi amma balaan akka malee kun jaarsi figgim jedhee hafu mucaan figgim jettee hafu dubartiin ulfaa duutee hafu dargaggeessi du'ee hafu baadiyyaa raafamu magaalaa raafamu masaraa mootummaa raafamu masaraa waldaa kiristaanaa raafamu kuni jeeqamsi kuni waaqa dhaga'uu dinnaan adabaan nuraasaa laata adabaaf nu jeeqaa irraa laata adabaaf nutti dheekkamaa irraa laata adabaaf du'a garmalee nu kennee laata adabaaf kufaatii amaaf nu kennee laata firoota koo karaasa durii barbaadaa gaafadhaa akkatti abboonni keessan jiraachaa turanii akkatti abboonni keessanii waaqayyo duukaa deemaa turanii of adabanii of abboomanii tola dubbii waaqayyoof jedhanii akkaataa isaanitti amanamummaadhaan waaqayyo duukaa jiraachan karaasa durii sana daandii sana iyyaafaddaati isarra deemaa isa baheessa sanarra naannoo deemnu jettaniidha. Maal taanee waaqayyoon dinnee badisaaf taanaaf raa nama baay'een waldaa keessaa nan gorsa yoo isin jettan isin hin dhaga'ani. Nama baay'een raajii dubbatu mul'ata argu abjuu argu afaan haaraa dubbatu wangeela hin dubbatu mee ati himti xinnooshee qalbii keenyaa ergisi mee tasgabbaa'e karaa irra fiigaa jirtu akkaataa tajaajilaa jirtu kuni. Kan hafuuraa miti kan waaqayyoo miti dhugaa irratti kan hundaa'e miti miiraan lafa bulluqsaa jirtaa kun immoo si fudhatee badaa qoomee tasgabbaa'ee si dhaga'u si tuffata si gadi. Akkamitti deemaa dhufan abboonni darbanii mootota ittiin morman sana. Abboota amantii kan biraa mana kan biraa keessa jiran ittiin morman sana hiyyumaaf gidiraa gadi nama qabu sana waaqa tolfamaa nama dogoggorsuu barbaadu sana akkamitti bira darbanii akkamitti danda'anii akkamitti gara bal'atanii dhufan mee isa gaafadhaa innaan isaan barbaannu nuyi jettaniidha. Hin argitu gaa'ideen. Yoon argitu gaa waan dhufuudha karaa dhagaa erga hiddanii fiingii afuufanee fiinoo afuufanii warra ribaa isin kaasan yeroo isin dagattan warra isin kaasan isinitti ergeennaan hin dhageenyu nutti niyyiin dhaga'uun barbaannu nu jettaniidha. Egaa waaqa dhaga'uu diduun gatiinsaa rakkoodha. Tole yoo jettan yoo na abboomamtan barakata lafaa nyaatu yoo diddan immoo billaatu sin nyaata dha Isaayyaas. Billaa baraan waa'ushu billaa dheekkamsaan waa'ushu billaa adabaan waa'ushu walaa dhageenyu waaqaa dhageenyu namaa dhageenyu karaa isa durii yaafadhaame akkamitti turan mee abboonni durii akkamitti ture kakuuni dur ture akkamitti duukaa bu'an akkamitti waaqaa amanu akkamitti galaana ce'ani akkamitti tulluu jigsani akkamitti iyyaarikoo jigsani akkamitti mootota jilgeenfachiisani karaan sun karaa maalii ture karaa abboomamuuti karaa tole jechuuti. Amma garuu gurri dhaga'uu deemee karaa isa durii sana iyyaafadhaa'edha waaqayyo mee warra isin dammaqsuudhaaf fiinoo afuufan jalaan didiinaa'edha waaqayyo yoo dhageenye nu dhagaa. Yoo tole jenne tole nuu jedha yoo walii gallee isaa wajjiin sochoone innis nu wajjiin walii galee nu duukaa socho'a waaqayyoo abbaan keenyaa nu haa gargaaru haa kadhannu. Yaa gooftaa waan beekumsa baay'ee qabnu waan baay'ee nuu galee nutti fakkaate dubbii kee dhaga'uun waan xinnoo waan boodattafaa waan dadhabaa yaadi jaarsaa ta'eef nutti fakkaate
Sida gaudinne si abbomudinne amantini agoftasi fudachudinne oftalu oftulummani fi rora umbi yala fasi gibgibinnati nufudate bade irbata abidda irbata rammu akkanungone agoftanu gargari nutti ararami buddella farrakun yerodafi موفالا فراكون يرو دافي برابران كان جراتو سي إجا كينيا غراكيت تبن في لفاكون اندربا بدا دمان ساسون دينو دوبين واقا كينيا اندربو برابران جراتا دان بي كينيا سوى كرا أسين كم نولا فدوم فا كيسو ممدانو تينيا سيجا نجام سنو رائفت سقورا ندوچ نو رائفت سقلبين الأول نو رائفت سنما ماتشي سبكيت نما غتو بربادو نو رايفد سقلبي نو ترو سدو كوفني نو كاسو سدو بنني نو ديبسو سدغني لفدوات كيو شيطان لطوف كان رانا ما ديبسو كاريتشا دوري سنا كوبل نو غرغا اديم صاحب بوتا كينيا دوري اوغوما بوتا كينيا دوري وبنا بوتا كينيا دوري گگسا كي بوتا كينيا دوري نو ديبسي لقلية كيتين باوف قلو كينيتين واجين تاي مقا يسوس كريستوس قوتي چسانان آمين غراكي سننگر واقعي وطلفو دا ايبا واقعي يوفو دا واقعي يوسنا ايبسو سنا ايكو واقعي يوفول اساس نيفا ايبسو نتارارم واقعي يوفول اساس غرا كيسي تاد ايبسو ناقا اساس قوتو مات نيفا كن مقا واقعي يو ابات تکن المات تکن افورا قل قلو تي واقعي يون كينيتو كو آمين. أسستو دو كان كيسنا ولين كنجرو وغيسا كاميرا قوب ساتسفاي واقعيو سايبو سجدشا يوم منت عمرو كران دوريسون إيسالا ويا غاري